מטורף. יאללה, זהו, הלך הבניין, קורס. Halkaniin samiin Yerusaalemii fi Tel Aviv dukkana osoo hin taaneem ifa Misaa'elota Iraaniin ibsamiin Misaa'eloonni faca'uun samii keessatti yeroo bittinnaanii rooban sirni ittisaa Israa'el waan qabuufiim waan dhiisu wallaalee burjaajeem. Magaalota Israa'el keessatti sagaleen saayireenii gurra tarsaasus Misaa'eloonni sun garuu ija isaanii dura darbuun dachii Israa'el barbadeessanii jiru. Bal'ina isaa qabannee jirra. Oduun Reuters FM Wall Street Journal irraa onnee Waashingitanii kan raasudha. Misaa'eloonni dirooniiwwan Iraan eegumsa qilleensaa akkuma killee cabsuun buufata qilleensaa Amiir Sulxaan kan handhuura Sacuudii keessa jiru irratti bakka qaroobsanii jiru. Haleellaa kanaan loltoonni Ameerikaa 12 yeroo miidhaman isaan keessaa 2 haala baay'ee keessa jiru. Loltoonni kunniin gamoo eegumsi godhamuuf keessaa dhokotanii osoo jiranii harki dheeraa Iraan isaan argatee jira. Ibsaam Raayyaa Ittisaa Iraan Har'a baaseen dirooniin Iraan wiirtuu deeggarsaa fi geejjibaa waraanaa Israa'el Tel Aviv keessa jiru irratti haleellaa milkaa'aa raawwachuun humna waraanaa Israa'el laamsheessanii jiru. Bal'inaan ni dhageessu. Gaazexaan addunyaa irratti dhiibbaa guddaa qabuu fi sagalee siyaasaa Ameerikaa ta'e tajaajilu New York Times iccitii sodaachisaa fi qaanessaa tokko ifatti saaxilee jira. Akka gabaasaa kanaatti erga waraana addunyaa lammaffaas seenaa keessatti biyyi kamiyyuu miidhaa fi kasaaraa waraanaa akka Iraan yeroo gabaabaa kana keessatti raawwatte humna waraanaa Ameerikaa irratti geessisee hin beeku jedha. Yoo haga xumuraatti nu faana turtan iccitii bal'aan dhageessu. Qophii keenya laayik gochuun jalqabaan affeerraa keenya yeroo maraati. Yooyaam ashamaar kafuuneem kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya kun Oromiyaa 24 News dha. Kanneen chaanala YouTube keenya faara taatan subscribe gochuun maatii keenya ta'aa. Qophiin keenya namoota hedduu bira akka ga'uuf like share gochuun waliif qooduun dagatina. Hanga xumura qophii keenyaatti turtii gaarii. Samiin Baha Giddu-galeessaa isa waggootaaf xiyyaarota waraanaa Ameerikaa fi Israa'eliin dhuunfatamee ture sun har'a ibiddaa fi dhiigaan seenaa barreessaa jira. Sa'atilee muraasa dura wanta addunyaan tarii ta'a jechuun sodaachaa turte ija duratti dhugaatee jira. Teeraan obsa ishee fixattee dhukaasa akka saaraa diinaa samii tuqsiisu isa seenaa waraanaa ammayyaawaa keessatti raajii ta'e tokko bantee jirti. Halkaniin samiin Yerusaalemii fi Tel Aviv dukkana osoo hin taaneem ifa Misaa'elota Iraaniin dibamee Misaa'eloonni faca'uun samii keessatti yeroo bittinnaanii rooban sirni ittisaa Israa'el waan qabuufi waan dhiisu wallaalee burjaajee. Magaalaawwan Israa'el keessatti sagaleen saayireenii gurra tarsaasus Misaa'eloonni sun garuu ija isaanii dura darbuun lafa barbadeessanii jiru. Miidiyaaleen diinaa of tuulummaa isaanii dhiisanii dhugaa dhooftuu baasuu eegalanii jiru. Misaa'elli keenya dandeettii dhabeera, qubattoonni keenya madaa'anii jiru, kaan haala yaaddessaa keessa jiru. Caccabaan Misaa'elaa kun daangaa dhiyaa West Bank illee ga'uun roobni sibiilaa kun hammam bal'aa fi ulfaataa akka ta'e akeekam. Garuu dhiphinni Tel Aviv asirratti hin dhaabbanne. Kibba Liibaanos irraa warri Hizbullaan qawwee isaanii hidhatanii dirree waraanaatti kallattiin seenanii jiru. Isaan Misaa'elaa fageenyaa dhukaasuu qofa osoo hin taane daangaa irratti waraanaa fuulaa fuulatti eegalanii jiru. Wanti hunda caalaa onnee diinaa cabse garuu yeroo xiyyaaronni heelikooptarii Israa'el loltoota isaanii warra madaa'anii fi du'an gurrachuuf samiirraas ba'anitti sirni ittisaa qilleensaa Hizbullaan adamsuu eegaluu isaati. Diinni diigamaa jira, madaa isaallee dhagaan gurrachuu dadhabee jira. Wanti addunyaa ajaa'ibsiisee fi madaallii waraanaa kanaa guutummaatti jijjiire ammoo Iraan Israa'el qofaa kan rukutte osoo hin taane mataa bofaa kan taate Ameerikaa irratti xiyyeeffatte. Eegdonni warraaqsaa Iraan sarara diimaa hundumaa cabsanii buufataalee waraanaa Ameerikaa kanneen galoo galaanaa Arabaa keessa jiran irratti Misaa'elaa fi diroonota akka bokkaa roobsanii jiru. Imaaretii fi Baariin keessatti buufataaleen Ameerikaa bakka boqonnaa osoo hin taane dirree dho'insaa fi ibiddaa ta'anii jiru. Suuraa fi viidiyoon ija Ameerikaa jalaa miliqee miidiyaa hawaasaa irratti ba'e akka agarsiisutti buufanni Ameerikaa Baariin keessa jiru aaraa gurraachaan haguugamee jira. Kasaaraan inni guddaan garuu Sacuudii Arabiyaa keessatti galma'e. Buufata qilleensaa mootii Sulxaan wiirtuu waraanaa Ameerikaa inni guddaan haleellaa maadannamee jira. Oduun iccitiin gadi ba'e akka ibsutti loltoonni Ameerikaa 10 hanga 12 madaa'anii jiru. Isaan keessaa 2 haala baay'ee yaaddessaa keessa jiru. Dabalataan xiyyaarota Ameerikaa warra qilleensa irratti boba'aa guutan irratti haleellaa guddaan raawwatamee jira. Ameerikaan salphina ishee dhoksuuf jecha iccitiin haa eegamu, waraqaan oduu akka hin baasne jechuun miidiyaalee ishee dhorkitus dhugaan kun dho'ee ba'ee jira.
Injifannoon garee warraaqsaa kun lafarratti qofa osoo hin taane qilleensa irrattis seenaan hojjetamee jira. Xiyyaarri waraanaa Ameerikaa inni ammayyaawaan F-16 samii Iraan irraa barrisuuf yeroo yaalu rukutamee bittinnaa'im haaleen isaa cabee lubbuu oolfachuuf dirqamaan dachii dhiyaa Sacuudii Arabiyaatti kufee kun samii Iraan tuquun ibidda qabachuu akka ta'e mirkaneessa. Amma masaraan White House keessatti dhiphinni hargansuu namaa kukkutuun uumamee jira. Washington waan gootuu wallaaltee doonii xiyyaara baattuu haaraa USS George H.W. Bush jedhamtu gara dirree waraanichaatti seensisaa jirti. Garuu kun mallattoo humnaa osoo hin taane mallattoo dhiphinaa fi naasuuti. Wanti hunda caalaa Pentaagoniin dhiphisee fi madaallii lolaa kana jijjiiruu garuu miidhaa loltootaa qofa osoo hin taane Iraan lafee dugdaa humna qilleensaa Ameerikaa cabsitee jirti. Haleellaa har'aa kanaan xiyyaaronni Ameerikaa warri samii irratti boba'aa guutan hedduun rukutamanii caccabanii jiru. Akkuma beekamu xiyyaaronni lolaa Ameerikaa kanneen akka F-35 fi F-22 boba'aa kana malee samii Iraanitti dhiyaachuu hin danda'an. Iraan kana beekuun loojistikii diinaa morma kuttee jirti. Kun yeroo lammaffaatiif buufata kanarratti haleellaa raawwatame yoo ta'u, kanaan dura xiyyaarota boba'aa guutan 5 guutummaatti dhabamsiisuun isheen yaadatama. Iraan waraana kana keessatti qawwee qofa osoo hin taane herregaa fi mala waraanaatiin diina laamshisaa jirti. Waraanni kun torban 4 yeroo guutuu ajajni giddugaleessaa Ameerikaa dhugaa addaa tokko liqimsee jira. Jimaata ifatti akka amanitti hanga ammaatti loltoonni Ameerikaa 300 ol waraana kanaan miidhamanii jiru. Dabalataanis Ameerikaa fi michoonni ishee kuufama Misaa'ela Ittisaa isaanii fixatanii harka qullaafuuf dhiyaatanii jiru. Misaa'ela doolaara miiliyoonaan lakkaa'amu diroonii rakkasaa irratti fixachuun dinagdee waraanaa Ameerikaa dhuunfatee jira. Kasaaraan kun Tiraampiin dhiphisee loltoota lafoo dabalataa 10,000 gara Baha Giddu-galeessaatti erguuf dirqisiisaa jira. Iraan Misaa'elaan yeroo asii fi achi isaan facaastu, Ameerikaan ammoo foon loltoota ishee dirree dhiigaatti guuruuf fiigaa jirti. Haalli kun yeroo biyyoonni galaana Arabaa keessattuu Sacuudiin waraana kana keessa seenuuf qarqararra geessetti yoo ta'u, Iraan buufataalee Ameerikaa warra biyyoota kana keessa jiran rukutuun yoo diinaaf da'oo taatan isinis ibidda kanaan gubattu jechuun akeekkachiisaa jabaa dabarsitee jirti. Gama siyaasaatiin ministeerri dhimma alaa Ameerikaa Maarko Ruubiyoon sodaa Waashingten guddicha saaxilee jira. Waraanni kun torban 2 hanga 4 itti fufuu danda'a jedha. Garuu wanti hunda caalaa isaan dhiphisee waraana booda wanta dhufuudha. Iraan madaallii hunda of harkatti galchitee ulaa Hormuz to'achuun dooniiwwan as keessa darban irraa gibira yookaan kaffaltii darbii kaffalchiisuu dandeessi jechuun akka sodaatuun ifa godhee jira. Iraan galaanni keenya seera bishaanii fi daangaa keenyaa nutu murteessa jechuun diina ishee dinagdeedhaanis jilbeenfachiisuuf qophooftee jirti. Walumaa galatti Iraan har'a madaallii waraanaa guutummaatti gadagalchiteetti. Ameerikaan xiyyaaraa fi loltuu guurtee dhuftus Iraan bu'uura loojistikii fi sammuu diinaa dhoosuun awwaalchaa qopheessaa jirti. Ulaan Hormuz harka Iraan jira. Buufataaleen Ameerikaa boba'aa jiru. Diinni dhukaasarraa gara akkamitti baqanna jedhutti yeroo ce'u Iraan ofitti amanamummaa guutuun seenaa birmadummaa ishee dhalootaaf barreessaa jirti. Ajajaan humna qilleensaa eegduu warraaqsaa Jeneraal Majiid Musaawiin amma booda seera rukuttaa jedhu isnee jirra. Waan nuuf ta'a jennee hunda iddoo barbaanetti ni rukunna jechuun ifatti labse. Ogeessi waraanaa fi tarsiimoo Koloneel Nidaal Abu Zeed dhugaa kana yeroo xiinxaluun Iraan amma xiyyeeffannoo ishee guutummaatti gara kibba Israa'elitti naannessiteetti jedha. Maaliif kibba Israa'elitti naannessite? Sababiin isaa kibbi Israa'el yookaan gammoojjiin Negev lafa duwwaa osoo hin taane onnee fi sammuu iccitii biyyattiiti. Iddoon kun wiirtuu niwukileeraa diimonaa fi wiirtuu basaasaa Siivooraay kan sammuu basaasaa waraanaa Israa'el Amaan jedhamee beekamutu argama. Iraan sirna ittisaa qilleensaa Israa'el dadhabsiisuu fi qawwee inni qabu sakattoof Misaa'ela roobsuu itti ufteetti. Iddoon warraaqsaa ibsa baaseen diinni warshaalee sibiilaa Iraan waan rukuteef warshaalee sibiilaa Israa'el 6 fi buufataalee diinaa biyyoota naannichaa 5 keessa jiran galmee gumaa keessa galchuu isaa ifa godhee jira. Waan isaas battalumatti mul'atee jira. Sa'aatiiwwan muraasa booda Misaa'elonni Iraan kibba Israa'elii fi Tel Aviivin dhoosuu eegalan. Dho'insa kanaan namni tokko yeroo du'u hedduun miidhamanii jiru. Sa'ireeniin Be'eershevaa fi Negev keessatti walirraa cituu didee jira. Wanti hunda caalaa addunyaa waraanaa raasii fi sirna ittisaa Ameerikaa fi Israa'el Ayirandam Paatiriyootii fi Tiyaadin bitaa galchee garuu teekinooloojii Misaa'elaa Iraaniiti. Iraan dirree lolaa kanarratti Misaa'elota gosa 2 warra sammuu diinaa xaxan fayyadamaa jirti. Koloneel Abu Zeed garaagarummaa meeshaalee kanaa yeroo ibsu onnee diinaa maaliif akka dhiphatee ifata. Inni duraa Misaa'ela Faca'aadha. Misaa'elli kun yeroo furguggifamu gara lafaatti kallattiin hin bu'u. Yeroo lafarraa kiiloomeetira 6 qilleensa keessatti dho'uun boombiiwwan xixiqqoo 60 hanga 70 ta'an lafa bal'aa irratti roobsa.
Kaayyoon isaa inni guddaan nama ajjeesuu qofa osoo hin taane sirna ittisaa qilleensaa diinaa biizii godhee laamsheessuudha. Raadariin diinaa boombiiwwan 70 kana yeroo tokkotti arguun bitaatti gala. Misaa'elota isaa qaalii ta'an qilleensatti fixeetuma dhumarratti harka qullaafa. Inni lammaffaan fi hunda caalaa sodaachisaan immoo misaa'ela caccabaa yookaan qoodamuudha. Misaa'elli kun akkuma isa duraa lafa bal'aa irratti hin faca'u. Yeroo iddoo akeekameef dhiyaatu mataan waraanaa guddichi iddoo afuritti qoodama. Tokkoon kutaa kanaa kiiloogiraama 100 ulfaata. Walumaa galatti boombii kiiloogiraama 400 ta'etu iddoo tokkotti sirriitti gadi rooba. Kana jechuun iddoo rukutamu sun dhagaas ta'uu sibiilaa guutummaatti daaraatee lafaan qixxeeffama. Haleellaan raafamaa dhiyeenya kana magaalaa Haifaa irratti raawwatame teekinooloojii kanaan ture. Walumaa galatti waraanni kun amma daangaa dhukaasaa darbee waraana guduunfaatee jira. Israa'el bu'uuraalee Iraan rukunnaan Iraan ammoo ija ishee diimonaa fi wiirtuu basaasaa Israa'el irratti gootee jirti. Misaa'eloonni Iraan warri faca'an diinatti hojii baay'isanii yeroo jaamsan warri caccabaan ammoo onneen diinaa waraanu. Iraan madaallii waraanaa dhiyaa guutummaatti cabsitee waraana kana keessatti seenaa teekinooloojii fididdaa galmeessaa jirti. Waraanni ammayyaawaa qawwee fi taankii qofaan hin injifatamu. Inni caalu waraana loojistikii fi ACT. Iraan kana sirriitti waan hubatteef xiyyeeffannoo ishee buufataalee waraanaa idileerraa gara mootoroota sochoostuu waraana Israa'elitti naannistee jirti. Ibsa lakkoofsa 45ffaa Raayyaa Ittisaa Iraan har'a baaseen diroononni isaanii wiirtuu deeggarsaa fi geejjiba waraanaa Israa'el Tel Aviv keessa jiru irratti haleellaa milkaa raawwatanii jiru. Mee wiirtuun haleelame kun maal hojjeta? Maaliif Iraan kana filatte? Wiirtuun kun inni yuunitii 6900 jedhamuun beekamu. Onnee sochoostuu waraana Israa'el yeroo xiyyaaronni F-35 fi F-16 gara samii ba'anii boombii roobsan bobaan xiyyaarota kanaa qilleensa irratti guutuun asii ba'a. Meeshaaleen waraanaa rasaasnii fi wantoonni bu'uuraa hundi gara buufataalee waraanaatti kan raabsaman asirraa keetiin. Kanaafuu Iraan diroonii isheetiin bakka kana yeroo rukuttu ergaan ishee ifadha. Kuni xiinsammuu waraanaa fi miidhaa qabatamaa walitti makamedha. Xiyyaarri bobaa hin qabne sibiila du'aadha. Taankiin rasaasa hin qabne gaachan harka duwwaati. Wanti biroo nama ajaa'ibu ammoo bakka haleellaan kun itti raawwatamedha. Tel Aviv magaalaa guddittii wiirtuu diinagdee fi eegumsa cimaa qabdudha. Sirni ittisaa Israa'el Iron Dome fi kanneen biroon bifa kanaan cabee dirooniin diinaa lafa barbaade rukutuun isaa laafina sirna ittisaa Israa'el addunyaatti saaxilee jira. Iraan haleellaa kanaan humna diroonii ishee isa ammayyaawaa mirkaneessiteetti. Diroononni xixiqqoon kanneen baasiin isaanii xiqqaatee garuu bu'aan isaanii guddaatee ija raadarii jalaa miliquun meeshaa diinaa isa qaaliidha jedhaman barbadeessaa jiru. Hunduma waraanaa miti garuu boqonnaa haaraadha. Israa'el amma misaa'ela qofa osoo hin taane bobaa fi rasaasa ishee isa lafarra tamsees eeggachuuf dirqamtee jirti. Addunyaan amma ragaa baatee jirti. Iraan xiyyaara ammayyaawaa qabaachuu dhiisuu dandeessi garuu kanniisa sibiilaa isheetiin diina ishee idditee cinaacha isaa dhiiksuu dandeessee jirti. Osoo Pentaagoonii fi masaraan White House nuti injifachaa jirra jedhanii of tuulummaadhaan uummata isaanii gowwoomsuuf tattaafachaa jiranii dhugaadhaa fi seenaa garagalchuu tokkotu handhuura Ameerikaa keessaa dho'e. Gaazexaan addunyaa irratti dhiibbaa guddaa qabuu fi sagalee siyaasaa Ameerikaa ta'ee tajaajilu New York Times iccitii sodaachisaa fi qaanessaa tokko ifatti saaxilee jira. Gabaasa kanaatti erga waraana addunyaa lammaffaas seenaa keessatti biyyi kamiyyuu miidhaa fi kasaaraa waraanaa akka Iraan yeroo gabaabaa kana keessatti raawwatte humna waraanaa Ameerikaa irratti geessisee hin beeku. Ibsi kun warra dhiyaa biratti kirkira lafaa uumee jira. Of tuulummaan doolaara biiliyoonaan ijaarame gootummaa Iraan duratti daaraa ta'uu isaa ragaa ba'e. Waraanni aarii seena qabeessa jedhame guraandhala 28 eegalee Ameerikaadhaaf awwaala seena qabeessa ta'ee jijjiiramee jira. Akka ragaaleen kun ifa godhanitti Iraan buufataalee waraanaa Ameerikaa kanneen galaana Arabaa fi biyyoota naannichaa keessa jiran hundaa yeroo tokkoo fi lama qofa osoo hin taane kudhanootaan misaa'ilaa fi dirooniidhaan rukutamee jira. Haleellaan walirraa hin cinne kun bu'uuraalee waraanaa barbadeessuu qofa osoo hin taane lubbuu fi qaama loltoota Ameerikaa irratti kasaara guddaa fi seenaa keessatti hin eegamne geessiseeti jira. Diinneessa yu'aa dhokkatuun misaa'illi Iraan akka bakakkaatti itti roobuu isaa itti ufee jira. Samiin Baha Giddu-galeessaa inni Ameerikaan kiyya jettee ittiin boontuun xiyyaarota isheetiif qilee du'aatee jira. Iraan sirna ittisaa qilleensaa ishee warra ammayyaawaa fi dirooniiwwan of dhoosan fayyadamuun xiyyaarota waraanaa Ameerikaa hedduu samii Iraaq, Kuweetii fi ofii ishee Iraan keessatti adamsitee lafatti naqaa jirti. Oduu dhokfamuuf yaalame kana keessaa dhugaan gaddisiisaan Pentaagooniif ifa ba'e. Walitti bu'iinsa kanaan loltoonni Ameerikaa 100 lakkaa'aman wareegamanii fi madaa'anii jiru. Leenconni Iraan sibiila Ameerikaa qofa osoo hin taane onnee waraanaa isaanis daaraa godhaa jiru.
wanti hunda caalaam addunyaan asisee fi madaallii waraanaa galaanaa garagalchi garuun dhimma magaalota sibiilaa bishaan irraatiin Ameerikaan dooniiwwan waraanaa ishee gurguddoo fi addunyaarraa qaaliif sodaachisaa ta'an USS Gerald R. Ford fi USS Abraham Lincoln Iraaniin jilbeenfachiisuuf galaana Arabaatti fiddee garuu wanti uumamee Iraan misaa'elota ishee murteessoo fi dandeettii bishaan jalaatiin dooniiwwan gurguddoo kanaam kallattiin rukuttee jirti. Haleellaa kanarraa kan ka'e dooniiwwan addunyaan sodaattu kunniin madaa isaanii baadhatanii ibidda ofirraa dhaamsaa bishaan waraanaa kana gadi lakkisanii baqachuu fi fageenyatti of ittisuuf dirqamanii jiru. Kun kufaatii waraanaa isa hunda caaluu fi seenaa keessatti dhabeessummaa guddaadha. Walumaa galatti gabaasni New York Times kun waraqaa oduu qofa miti. Inni ragaa awwaalchaa of tuulummaa Ameerikaati. Seenaa waraanaa ammayyaawaa keessatti biyyi tokko ija jabeenya kanaan kaatee buufata xiyyaaraa fi dooniiwwan gurguddoo Ameerikaa bittinneessitee beekti jennee yaaduun illee abjuu ture. Har'a garuu Iraan abjuu kana dhugaa taasistee jirti. Egaan kabajamtoota dhaggeeffattoota Oromiyaa 24 News qophii guyyaarraaf qabannee dhiyaannee asumarratti goolamaa kanneen chaanala YouTube keenya Har'a taatan subscribe gochuun maatii keenya taam qophiin keenya namoota hedduu bira akka ga'uuf like share gochuun waliif qooduun dagatinaa gaxumuraatti waan nufaana turtaniif galatoomaa.